yaa warra gowwa maasi goote mucayyoon fuutee arrabsite kunuu mana arabaa jettee nama arrabsin si jalaa jenuu dhabdeeti. namni tokko yoo laala namni tokko biyya ofiitiif irree jajjabeessa malee ani shawaa jette biyya ofiitti dubbatte malee wanni biyya biroo dubbatte hin jiru jechuudha. Kan inni as baatee shawaa jettan jettee ni waan argite qaatu kan siif galaa buleesso atiin intala sanaan irratti liifii waraabdee mi as baate shawaa warri jedhan aanan geessanii jetta leengatta liifii maal waraabaa turte kamal dubbachu turte leengatta liifii mee kalimtana kalim galgala jechuudha leengatta miti yaa konka nama narrabsin shamara narrabsin atuu dhalaadha kan nama narrabsitu yaa dhala dhageesse siif himee jira dhalaa narrabsin konka dhiirti dhiira irratti liifii waraabdi malee dhala irratti liifii waraabdi dhalaa narrabsin naam biyya ofiitiin jechuun biyya ofiitiif irree jajjabeessuuf nama tokko biyya ofiitti irree jajjabeessuuf nama jajjabeessuuf dubbatu atammoo liifii irratti waraabi sifaa galu gurbaa harargee saniin dubbachuu jimaa nyaattee siniin namman jeegin sin jechuuf dubbatu jira sif gala kubba qabaadde bileesoo namni dhalaa irratti as baateettiniin si jechuudha namni dhalaa arrabsu dhala yoo duraan biiftuu gadaa baateettiniin nama arrabsisan dhiirtee biiftuu gadaa arrabsite hin jirtu jechuudha as baate ati dubbii ta'walwaallee tana dhiisi ta'anuulii garaagaraa nannatu ta'a dhageesse sifaa galu yoo dubbattee mucayyoon tun jechuudha sanyii caaluu hundeessa tun jechuudha biyya ofiitiif irree jajjabeessuuf ani shawaa jettee akkasitti barreeffama feesbuuk irratti maxxansiti malee si arrabsutti hin jirtu jechuudha wanti isii lafa kaatee si jala jaluu didde konkaa gowwaa yaa wallaala sin jala dhiira irratti liifii waraabe malee dhala irratti hin qaanfun atuu dhalaadha mataan keetuu dhalaadha sifaa galu akkasi dhala irratti liifii waraabe wanni waraabin jechuudha viidiyoo waraabdii suuraa nama waa fogeettee gadhiisiin maqaa namaa balleessu ati shawaa geetta isumatti shawaan geettu fincaan isaanii hin geettu jechuudha kan dhugaa dubbannu taate dhugaa dubbannee fudhatan taate dhugaan shawaan hin geettu rabbi akkasi shamara irra liifii waraabdee gad hin dhiisin yaa wallaala mataan sin dalagu akkasi dhiira irratti taniin viidiyoo waraabdi dubbadhu malee shamaa irratti as baatee taniin naan geessan maal jettee taniin viidiyoo gabaabduu waraabdee gad hin dhiisini as bayite dhiira irratti akka dhiiratitti dubbadhu malee dhala irratti deebitee liifii waraabin hayuu waan konga sifaa galu ati mataan keetu jimaa nyaattee yeroo isa waan haasoftu hin qabdu nama biyya ofiitiif irree jajjabeessuuf dubbatu ati ammootu mataa gadhoofta jechuudha sifaa galu dubbiin tanuma